akka keenya turtii gammadaadha. Garuu gaaffii lamaan tokko kanan qabu Oromiyaa sitti ilaallata, Godina sitti ilaallata. Akka maqaan kun jiru gara biyyaadha masjida Salaamiidhaan dhufe. Oromiyaaf kanan dhiyeessu amma gaaffii warra dubartootaa irraa ka'ee deebi'ee fi akka koottanaa fi quubsaa biti naaf hin galle ta'a. Waldaan dubartootaa jiraa gadi gaafatamee jenna warra kanaan dura hojjetan hin jiranii immoo haaraa dhumne jedhanii gaaffii deebiin deebi'u. Jara kanaaf warri kanaan dura hojjetanii yoo ta'e jirru kun dokumentii wayii hin qabanii galmee wayii hin qabanii walharkaa kuusumti hin jiru. Yookiin bini siyaasaa miti wanti kun hojii amantaa dha diiniidha walitti kennamuun hin jiru eessa gaanii dhaabatanii itti kennanii kun anaaf gaaffiidha maaliif haaraa akkuma qoreen tokko jijjiiramu seera tokko jijjiiramuuni galmeen duraa kun badaa deemamoo akka bira kan jiru anaaf naan galmetti hin faana ta'e inni lammataa akka magaalaa kanaatti duwwaa otoo hin ta'e akka godina kanaatti illee akka aanaa jirutti illee amantaa garaagaraan nuun hojii kun dhowwaa jiru. Iddoo hojii keenya irra deemanii dubartoonni keenya ijoollee keenya akkatti gabaa keessa teessoo qabdu akkasuma keenya dhaabanne nagannu hin qabnu. Kanaaf godinni kun maal ilaalii akka amantaa keenyaatti hiisiin gorsina jedhanii waa kana hundaa jedhanii hojii nuti nurraa deemanii jedhanii nurraan deemanii yookaan waan kana wayii akka keessa gallaa. Kanaaf akka amantaatti maal jedhanii Oromiyaanis maal jedhee jira waan kana yoo bukkee dhaabachuu danda'ama ta'e qaama kana qabuun yookiin qaama beekumsa kana qabuun. Ogummaa kana qabuun akkamitti bukkee dhaabachuu hin danda'amu. Yoo immoo qaama seeraatiin nurraa dhaabatu ta'e akkamitti nurraa dhaabachuu danda'a kan jennutaatti qabaa wassalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Qaama Saayidiin jedhama kanarratti masjiida Hamzaa fi xiqqoo karoora waggaa jedhame keessatti yaaduma dabalataa jechuun barbaade. Dambiidhaan mirkanaa eega jedhamaa jiraate karoora ittiin bulmaataa kanaa fi galaanarraa yookiin Oromiyaa irraa dhufuutti eegame hoo haqa yaalee kana keessatti tokko isaa irratti maddi galii rakkisaadhaa jedhamuutuma hundaa ka'aa jiru. Godina hunda irrattis haga magaalaa hunda irratti kanuma. Madda galii sanaa fi furmaata akkuma amantii keessattis quraana keessattis rabbiin lafa kaa'e waa'ee zakaa kallattiidhaan namoota zakaa sassaaban kaahamee jiramu abbaan barbaadee nama barbaadeef kennaa jira zakaan bahaa jira haqa isaatiin bahaa jira. Miskiinonni amma masjiida irra deemanii kadhatan kan deemanii amantaa biraa irrallee deemanii amantaa musliimaa fakkaatanii kadhatan kun uummanni keenya. Maddi galii guutuu zakaan sirriidhaan akka rabbi jedhetti sassaabamee eegga mirkanaa'e irra ta'e namni irra deemee gammadee suuqii isaa gammadee qonna isaas gammadee kallattiidhaan sassaabu tokko maaliif hin kaahamne maaliif guyyuma hunda rakkina madda galii qofa himanna jechuu kanadhaan itti dabaluu barbaade galatoomaa assalaamu alaykum. Bismillah assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Xiqqoo amma kan jedhamu waan nuyi yaadadha. Yeroo karooraatti xiqqoo karoora akka baasu hin ture namni kan waan kan baasne hin irraa dhiise. Yoonaa yemmuu ta'e karoora sana keessaa waan qabamee jiruu fi achi keessatti gaaffii qabu na yemmuu yoo ta'e yoonaa yemmuu ta'e immoo namatti dhiise. Aan barataa Mazambil Qaasimaan jedhama. Kolleejjii magaalaa Naqamtee keessa jiru amiira ta'ee jira jechuudha. Kolleejjii magaalaa Naqamtee keessa jiru kolleejjii saddeetii isaa waliin. Sanarratti nuti lammii akka lammii lammaffaattis yerootti yaada ijoolleen karooraa ijoolleen koree keenyaa kaasan jiru. Maaliif jennaan akka magaalaa kanaatti yookaan akka godinaatti yookaan akka magaalaa kanaatti wanni aanaan yookaan wanni magaalaan hin jiraa hin jiru. Kana gaafa jiru. Gaaffii gaafadhee ture akka amiira tokkootti gaaffii majoolii irraa ka'e gaafadhee gaaffii naan deebiine barree gaddaa gaafadhee ture naan deebiine kana sheeyasan beeku sheeyataanii sasuma jiranii kana gaafa jiru nu bukkee dhaabbachuudhaaf isin maalirra jirtu maal sinii goonu akkamitti adeemtu adeemsa akkamii deemaa jirtu kan nuyi jiran irratti jiru baay'inaan garuu ammas karoora keessatti immoo aanaa irratti karoora eemalee kolleejjii keessa jiru jechuudha. Kolleejjii magaalaa keenyaa keessa jiru irratti hojjennaan akka magaalaatti akka aanaatti baroorfata ta'e godinni keessa hin gashu ta'ee hin beeku maaliif keessa galle hin beeku maaliif ijoolleen keenya baay'inaan kan qabarsiifamaa jiran kallattii doormiidhaaf birii kaffaluu fi mana kiree kaffaluu fi waan carraa barnootaa waan hin qabnee fi kaffarsiifamaa jiran rakkoo garaagaraa yeroo garaagaraatti dhuunfamaa jiran maaliif rakka jirtu jirru immoo namni quban hin qabu galasichiittis karoora baasina dheeggada gaaffii shan. Bulchiisa magaalaatiif dhiyeessee ture
sanas wan sa jerene ni gechu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah matabu to dukshan ni jerema bazira sha che sho marra ani ya les ka fiskala ifsa karora bar ko na matura shani sila ifsa matura rati wae rakko media ha sa matura rakko media bae do ima matura sarati Karena furuh humo idoleni dargoni magala na kamte gurmau nani suci ini gala ni juru hojitani sumo agar si sani wamba ni dana nutumu ni sani wamba gala na kamte kofa miti aku ma chufa wamba nanti yu wamba ni dana agar si sani arti sani wula mati idolen kun garu gargasa do komale nami to kosa bran na batin na batok gargasa na batok do komale Hujah kasih toko agar sisa ni ruwa kabiye kenyat. Majlis ni go dinas de majlis ni magalas jo lehana osobe gariber gapate rako media amajira jale mekanabi formata kutato hindanda. Lama famo shokota bayi gamdanu alimota bayi bebe gambo gamna garu kan amma yonati hasa dawa hasa ni labo no magenda sani mane kan nabi brada gembe. Sana fille Konfirmasi dari ayahnya. Orang sana besi macam ni ni, ya kan kayaknya tu mau. Garu media itu hamba tak ada juga. Kuda media aja nak guna kawan bukni. Amma itu gana lapan kawan ni. Dan bogo tu mana murta ikhlas sejauh aja kuda. Akak gergar sahdi. Ustazah kayaknya Sheikh Mubarak Adam Rabbi Jeda sana ni Yusufi. Bayi itu minta aduan. Wan tak ka agni imbeni, wajah ni imbeni. Argaju ramah, karena media lah ni cut. Aku media biar kaya kesat di media kan aman padra bayi tu cut. Garu kan Islama, bukan jurah cut, ya ada lagi pun dok. Hamba itu dia kan ada cut. Garu amma wambak bereja tu arga majra. Karena tu majlis ni kudina sini, majlis ni magalas, wang kan ada yude kare, yude kan ada garu orang bete. Media kan ada bise, akka orang meja bukan ti media, akka alamat biar thora kenyang. Orang umum makan sahing pun benda, yang makan sahing pun tidak ada benda pun benda, adunya itu mesti sebenar dah. Karena itu majlis ni lah mana itu, kan walangga sahing, kan walangga kita sahing, kan magara sahing, undum tu jodoh mereka gar-garu dan akan berada pada magara biasa juga. Alhamdulillahirobbilalamin. Ya Allah, ni kamu yang ada orang kalah. Bagaimana kita jawab? Orang itu jawab. Asalnya dua syarikat orang kalah. Galma kan kesan punya kesan istilah ini. Kemarin sudah tergambar ti. Faedah mereka dalam. Atau guru faedah kun faedah dunia fi kanakara tiba kemarin ti kodam. Kamara ke seniyo jangka warate rapi sura ke warun jela garo an kana sura taso warun topo paida ke sara bisnya yo garo gage suma ke setis gage fomu ke ratis wan topo ma islam warati de mu yo kam formata tawati njela de mina yada topora eni brahmo ulamo tafi Ama bagaimana terjadi? Kami makanan kaji tu. Kami berada di pembangunan baca Islam malam. Doktor itu kena, bersih itu bawa ayam kena, kuan nanti kau. Jadi makanan kaji baru ni kes ini seperti baru ni sih berada di Islam malam. Kes tak kuli. Kuan bagaimana terjadi dia melakukan hadis Al-Quran dan dia melakukan. Bermakna kesan pun Islam apa faedah yang kau cuci? Karena kesuma kesan kesat, karena siapa kesan itu aku tuh dari Islam macam orang mudi makan jadi ada pola. Ini kamburan udah mau tak? Udah mau ni hadis aku anan yo dimintan teh yo nasiya kesan ku fakar mau berfikir teh ilmu kesan umat Islam ada faedah yang kau cuci. Nufaya itu. Karena ilmu kesan, tokuma kenyarat, jalan kenyarat, TV, halah berita,
awasi tim sucorat akan mengintai ya ada bangsa kola. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami akan juru dubatnya kira sunah kesutin kala zakat fi madagali dan juga madagali karaya itu dan majlis istiqamah bagian kira kundu fajra karena kesan rumah rati wal gaya kan ada tu baru boda dan dubat boda rumah rati karena saat itu boda cuma wanu bandu tu kira wanu sunu wanu bandu cuma wanu kamu sih tu kira itu zakat al juzay zakat akam tahu kaba kajero kafederalatis orang orang itu punan sih aku management di sana yo akam tahu wahyu wati kira mungkin orang orang itu tenat zakat sedi zakat mana kira apa jadi kajero kuni akhirnya di mana juga kamu, kahat di kamu, jadi ada ujian akam tahu kaba kunjara ni, wan terbaik itu ada bawa kawan bertayar ni, kalau bayar itu sih ni terakhir itu nama raksasa, kuna korat aku jadi ni, warna federalas, warna korat tu kesa tu kuana, saya beti nur kajir, kunga apa tu orang musyam lah, orang mianis, asyik dari sini tu baik juga. Orang penjara saat itu dia bertemu, mana kali mana sisun, karena itu dan karena kami orang jenuh. Umur awal kali karena nanti erga ergano lo di sini tiga nino ni jerata sana ya lo sana sedih bisa. Kolegi, kolegi barat kota kolegi cun tiap penuh nak kawatan akak rumahan kan university barat kota university mana kaje lu asa majlis orang meyak esat derga gota dua tu ada jenama me kaje university mo ada tiap pada meja ni sini rambatan. Akadah ni kemalam macam asal ramla puno seraja reform itu kira mesti Hindu bahasa berasi. Amma orang ni senara tenaga kota tu hoji kan ada aku kota tu, dah hoji kan aku kota kan apa ni dah letu izin tu buat tu. Jika hoji salah deh, karena setiap orang masih usah rakom media pun ni, bukan jenuh berbaik. Media wanggari dah. Barsi suvis, barat suvis, wal draga suvis, mata dari dah, daru harkan dari desa bodoh gale, balabunda bida, wan sama ujul tiram aku suke segara, wan umat abit ini suruh waktu kata suruh itu usut aku ni mana, akata ni mana kalau ti manage ni tahu aku kau mau fikir no permajis, ni dia mana Aku ini berapa finance saya sama management saya sama kita kerja loko jadi teh. Karena latte masih majlis ni orang mana? Communication ni kau. Department ni communication. Kuni latte ni orang jadama, website ni orang jadama, mata ama platform ni orang jadama. Kuni sih dira makan dua jira. Unggah masih aci lama kau tu. Automatik tak kau jenuh tak uji. Kau jenuh sah. Automatik. Jom masuk. Majlis tu kau jinak wujud ni. Insan mau lihat ki umani anale wujud ni. Akak kena titi dia mau antai bi. Kuni si lepas tinggal dalam ni. Kena tu jira. Garu wujud. Kalau wujud dalam ni, bah semeta wujud sayon. Akak tak pernah nunggu tu kuda itu tahu kau bakal jero luar. Boleh rapu akan nunggu ni. Cara boleh titi mau nunggu ni. Tuan tu tu jira mau antai bi. Kuni Iwan oke Iwan dan kastai jero. Masalah timbo Warna ini magalah karena entahlah cara kegiatan majlis sahujin, majlis sama magalah jira, majlis sama kodinat jira, sahujin melihatni itu melihatni garis tiap kali. Waktu berakas biasa kan, rakun kamu rakun uang leju. Faida agak demikian. Quran, hadis, awal magalah itu ulama stay, majlis stay, mana stay, dan taruh warakan lembne. Ini kau yang lagi sahaja bersurat dah cula. Quran dan hadisan hadir belu asalnya karakai muncul janda kanji juga kanji dunia ada korsa dawat deh bi unak kasum dan bini majlis orang mias bu urusa Quran hadis ijma mal agak nak kani karena wanita bi ulama ni semua kan ini begitu bedus garu untuk yang yes Ya, ada cisun mor, baca sahaja. Bosan juga nampak ni. Sekian nanti pak kata,
Nama bin Wangkar Moyani Tukurri Jirra. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.